Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u maatii meetii chaanaal akkam jirtu hundumti keessan nagaa keessanii an nagaa kooti galata waaqayyo isinis baga nagaa fayyaa keessan taatan jechaati har'a qabadhe kanan isiniif dhiyaadhe viidiyoo kanarratti waan tokko isinitti dubbachuu barbaada jechuudha warra dura turtan baga nagaan turtanii warra dhuftan weelkaam baga nagaan dhuftanii akkasuma viidiyoo kana laayik sheer gochuu hin dagatin isiniin jechuun barbaada hundumti keessaniyyuu Samoona tibbana kana jechuudha hoduun baay'eetu jira jechuudha gamandira TikTok kanarra jechuudha uummanni keenya baay'eessaa TikTok fudhatee badira jechuun hin dandeenya TikTok irraa irreba keessallee abjuu keessallee taap share copy link ምናምን waan akkasii kana kan jedhantu baay'eetu jira waan jedhutu odeeffannoo jira jechuudha keessumattummoo qimamii madaamii warreen taanii baay'een isaanii hojii madaamii yemmuu xumuranitti copy link share taap mana baluu mandara baloo too jedhaniiti sa'aatiin isaanii jalaa dhumaa of gatuun of qaruu caalaa baay'ee of gatanii jiru qimamii madaamii kan jedhu information tokko nan qaba jechuudha. Egaa simbira geera ta'ee hin geenye ta'ee hin beeku kan midhaan nyaachuu dagatanii shaayii dhuganii buna dhuganii hoolan illee hin jiru nimbeela'u kan jedhan illee hin jiru jedhan egaa oduun kun gurra kiyya keessaa nan qaba jechuudha garuu arra boroo toonan jedhuun tuttureera jechuudha. Kanaaf mee viidiyoo kanarraati kan isin hubattanii waa'ee rifeensa kanarratti jechuudha akkattiin akka hojjedhe akkamittiin akka kanatti haa kirnaa dhufee isinitti mul'achaati jira jechuudha kanaaf waan daqiiqaa muraasaati jechuudha baay'ee waan nama fudhatu miti kanaaf tokkoffaan shamarran jechisiisu tokkoffaan rifeensi keenya iddoo kamitti miidhagina keenya simboo keenya jechuudha dubbumti sagalee waaqayyoo iyyuu dubartiin rifeensa dheeraa qabdu ulfina ishiitii jedha kanaaf iyyuu rifeensi keenya ulfina keenya miidhagina keenya keessaa isa tokkodha waan ta'eefi akka kanattiin shaarbiidhaanis kaalsiidhaan illee hin ta'a jechuudha garuu shaarbii qalloodhaan akka kanattiin erga miicee goggogsee paayisteraadhaan hojjedhe booda akka kanatti mari jechuudha kanaaf isinis tokkoffaa yeroo keessan qusattu lammaffaa birrii keessan qusattu inni irra guddaa caalammoo rifeensa keessan qusattu jechuudha sababni isaa ani rifeensa kiyya namni akka kan kootti naaf hin hojjetu jechuudha akkana ofii godhadhutti naaf hin godhu na dhukkubsaa na buqqisaa wal xaxaa waan baay'ee jira ani immoo obsa godhadheen suuta jedhee rifeensa kiyya kunuunfadha jechuudha kanaaf iyyuu isinis akka kanattiin mana jirtan keessatti lafa jirtanitti